xiqquma illee hin qaaneffattu xiqqoodhuma ishiin qaaneffattu nyaatanas keessummaa kaa'e harka dhiqattee yoo sayyoo harka dhiqattee hin beekuuti dhuftee jalannaa buutee nyaattu xiqqoo sitti ulfaatoo nyaata namaa taa'e. Taatuun gaafatu kana naan jechaati. Maaliin qaaneffadharee qaani maal qaba dhugumaan sitti moo jira. Kunoo dhiisee nyaatuma kana mi kunoo dhiisee jira garuu akkana naan jette illee hin eenyaa tamaa jecha mana naan jette kana. Ati waan dhiira taatee kushina seentee godhachuu dandeessa kushina seentee gootee nyaachuu dandeessa kun keessummaadhaaf ta'e. Nyaata barkuun tamaa. Namni akka nyaata ta'e akka nyaata ta'e. Midhaan keessummallee yoo dhufa nama keessummaa sanii yoo sawwa jecha kana himtee fi qaani isin jaantamaa namni beelee yoo gisee nyaata nyaatu maa nyaata jaaniin dolanii tamaa. Garuu kan kushina seeniiti fudhatee yoo barbaadde immoo godhee nyaadhuun siin jechuudha. Naannoo jirta dhugaatamaa dhuguma si keessa jiru albaasu jirta jechuudha. Dhugaana keessa jiru baasaa keessa jiru dubbatu jirta haqa qabda dhugaa haqa qabdi sirriitti. Ani dadhabeen godhee miira ani dadhabeen godhee sayyoo ani nama garaa qabuuti akkasitti dadhabee godhee tani ati teessee nyaatta. Nama garaa qabu taatee nama dhufu jiruuf hin goone. Ganni keessummaadhaaf moo kun mana keetti akka mana keetitti ilaaltee godhattee nyaatuu dandeessa. Maa namni garaa qabdu sitti matarra baatee godhaa nyaata. Hin dadhabaree. Maal dadhaba garaa qaba malee maa harkaan godhame. Garaa yoo qabaatee nama hin dadhabsiisoo. Ta'i feetu dhisi yaaqti tamaa feetu dhisi garuu dhugaa kana naa baasuu keetiif naaf galatoomii hedduu takka garuu baasitti himi sitti ulfaadhemi yaani mana kana dhufuu kiyyaaf. Natti ulfaate siin hin jenne. Laa rakkoon qabu bar dhuguma jirtu dubbaddu. Natti ulfaate siin hin jenne faayo godhadhu nyaadhu waan jiru godhadhu nyaadhu kan hin keessummaa dhiyeesse nyaatiin siin jedhe bichaa. Sanifaa jechuudha waan garaa kan keessa jiru bee jechuudha tamaa. Ani mana hin qabu tamaa mana jiru yaani osoo mana ni jira manni itti galu ni jira garuu hin fadhu jeetiin si kabajee ati akka obboleettiitii si ilaalee si bira dhufee malee nama biraa illee dhaquun hin dandeettu tamaa. Garuu akkana siin seeni. Garuu akka ati hajjirraa hamtuu taate argee jira kalaasa. Ana jirramtuudha ana jirramtuudha. Hajjirramtuu leenyu hajji. Ana jirramtuu miti faayo waan baay'ee nan dubbisi. Laa dubbaddu waan amma ka'eeti biddeen irratti dabale. Laa waliin isin nyaadduusi irratti isin dabalu inshallah. Yoo barbaadde keessummaa yoo dhufe nyaata waliin. Qalaas deemee kanaa miti kan keerra isin dabalu deemee biddeen bitee si fida akkas feetus tamam bitee itti si deebisa tamam. Yees bittaree biddeen kushiinaan jiraate ka'ee fidiin siin jedhe biddeen ganamaan ka'ee godhee ka'ee fidi biddeen irratti dabale kanarraa fuudhi gara wadhii kanarraa fuudhi. Tamam irratti dabalan dagee haa irratti dabaleetiin akkasi deema tamam. Laalli gana eessa deemtaree? Qalaas hin deemaree mana keeti. Amma nyaata nyaachuu itti kana naan jette khalas mana khayabbai jettu dadhabdeetti mamalee wanti amma keessummaanis yoo dhufe nyaata nu faana rakkoo hin qabu nyaanni. Laa nyaadhu khalas naan dhabilaa fiya tamam garuu an akkana siin ati hajji rabattuudha ittumaayyuu yaani hajjiin nyaata irratti waan takka namaan hin ta'u tamam hajjiin osoo nyaata namni nyaataa oleeyyuu laa tamam ni lola minaamin malee yaani mush maakool akkana malu siin seeni. Nyaata irratti nama jibbisiin jedhan nyaata irratti nama jibbaa faaya. Jibbansi kanaa olii hin jiru jechuudha tamam osoo ani fi nyaatarra nama hin jibbine kanaan nyaadde kamata bakka jiru sanii keessummaan gadi dhufte kan nuuf ni dandeessa. Kabira immoo ganama kanaanaa gabbahee deebi'aa jiru hajjiin dhufee na kadhatee jechuudha na hojii deemjee waa hunda nin qajeela waa hunda nin godha jee jalaa fidee jechuu deemu. Eessa dhufee si kadhate? As dhufee na kadhate. Dhufee si kadhate moo asuma? Asuma. Laamushaati. Ala kanamu. Dhufee si kadhate? Dhufee na kadhate. Walumaa galatti waan jala deemuu dhabuu kiyyaaf badii guddoon qaba jechuudha. Jala deemee irraan tana jecha irraan amma naan jette kanaafi nyaata kana nan dorgotta abbaa bifti sadaqaa sakarachuun dhufneeyye bitachuu sin dandeenye nyaata. Nan beeka akka bitachuu dandeessu. Waan wayitu rakkoo wayitu kana jiru hin jiru alhamdulillah. Kee galatoomi garuu nama akkanaa sin seene kabajaan jidduu jiraan seene tamam. Duga kabajaan jidduu jiru kabajaan jiraan mallee. Ni jiraan mallee shukran. Aslan keessummaan dhufee dhiisee koo namni beelee haa nyaatu mana kamiyyuu. Namni beelee nyaatu. Nyaata wayii namaan jechuu ati qaanfatu xiqqoollee. Laasitti qalladuu koota. Takkaan hangaa akka har'aatti nasitti aareen beekan qaldi karaa. Ifa manaa godhame sitti qalladuu. Waan biraatiin naqqallati garuu akka nama sadaqaas kadhachuu dhufetti nyaata hayyamaa nyaata naan jette. Tamam ifama. Takka akkasiin jedhee jibbee kafaa. Laan beektu garuu mustahiil yaani nama rakkateettee namni anuu kuufee kalaasayee beeltu waan jirtu sanuu kottee. Laa eeyya. Tamam ifama naa godhisiin jedhame dhuguma yoo ifama naa gootan nyaatare. Eeyya. Anuu beelee jira beelee du'u ga'e. Nyaadhu. Keetimii nyaadhu. Hayya faayo. Matana kan keetimii nyaadhu caaltu kun kan keetimii. Ka'ee miila si dhungadhaare. Lees na dhungadhaare. Dilas waan barbaachisu barnaadhu nyaanni keenya kun osoo dura jiraa miidhaan. Tamam nyaanni kiyya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota keenya jirtu bakka jiraattan bakka isin jirtan hunda nageenyaan jiraatu fayyaa keessan nagaa keessan isiniin jecha
wanti nar'asinii qabadhee dhufe maali yoo jettanii faayoon xiqqoo dura har'a mana na biran bullee jechuudha. Na biran bullee bakka biraa bultee dhufte jechuudha. Inni dhuftu ambeelee nyaanni jira naan jennaan lakki nyaanni hin jiru bakkuma bultee nyaattiin dhufne innaan lakki nyaadheen dhufne xiqqoollee waatu na dhukkubaa naan jettee achi na biras kaa nyaanni hin jiru jedheen ani garuu dhugaa miti jechuudha nyaata qopheessee jira. Durallee taa'ee mashii eeguu jira malee nyaanni qophaa'ee jira jechuudha. Achi baaltuu baafattee gara warra ollaatti kuttee jechuudha. Warra ollaa dhaqee dhufa jetteetu achi deemte jechuudha. Kanaafuu innaa ishiin dhuftutti nyaata qopheessee tani dhiyeessee yoo ishiin amma dhiyeessuttis dhufte yoo ishiin immoo dhufuu baatte nyaata sumatti dhiyeessee tani kaameeraa kaa'ee deemee ishii waama jechuudha. Faayoo yoo dhufte nyaata nasuma kaa jechuudha. Suma kaa'ee akka nama waa hojjetu kushiinaa seenaa jechuudha. Kushiinaa wajjin qabu garuu akkasumaaf nyaatamoo dhiistimoo ishuma ilaaluuf jechuudha. Maaliif piraankiin ishii godha malee dhugaa miti jechuudha. Osoo dhugaallee ta'ee namni hojjetee na nyaachisu ishiidha malee anaa miti garuu rakkoon qabu jechuudha. Anis yoon hojjedhe ishiinis yoo hojjette tokkuma jechuudha. Kanaafuu dura yoo ishuma eeguuf malee nyaata qopheessee waan hundayyuu qophaa'ee jira jechuudha. Anillee baay'ee tokko beela'ee jira jechuudha. Tuman beela'u taa'ee ishee eegu jira. Kanaafuu nyaanni hin jiru jedhanii dhiifamallee narraa taatu faayooni. Akkamitti haadha nyaatan godhin jettee gara warra ollaatti qajeelte jechuudha. Ani nyaata amma dhidheesseetanii deemee ishee waama jechuudha. Koottuma itti naajama jee ishee waama. Yoo dhufte yoo fishitiif dhufte yoo dhufuu baatte immoo anuma dhaqee ishee waama jechuudha. Kanaafuu akka nama hojjetu kushiinaa seeneetanii nyaata suma kaa'ee yoo ishiin nyaatte ishiitti ka'a jechuudha. Maaliif nyaata kana nama biraatiif hin qopheesse nama biraatiif dhiyeesse as kaa'ee akkamitti nyaata nama biraatiif dhiyeete ati nyaatta jedheetan ishiitti ka'a jechuudha. Akkasiin isiniin jedha ati dubartiidha moo dhiira jedheetan ishiitti ka'a jechuudha. Maaliif akkamitti teessee harka namaa eeggatta dubartii taate akkamitti harka namaa eeggatta jedheetanii ishiitti ka'a jechuudha. Ishiin immoo waan jettu kanuma waliin agarru ta'a jechuudha yookiin ishiin nyaattu jechuudha yookiin immoo nyaata jechuudha. Kanuma waliin agarru ta'a. Mana namaa taa'uun baay'ee tokko namatti ulfaata jechuudha. Maaliif anillee mana namaa taa'ee waan nan argee fi mana namaa taa'uun akka mana ofii miti jechuudha. Mana keetii waan barbaadde godhattee nyaattee dhudda jechuudha. Mana namaatti immoo bakka namni maallaan jedhee akkasii mana namaan jira jettee namatti ulfaata jechuudha. Kanaafuu faayoo akkasitti natti fakkaata. Kanaafuu ishiillee akka mana namaatti ilaalin akka mana isheetti akka ilaaltu hin barbaadu mana akkana jechuudha. Maaliif amma na bira jirtutti manni kun akkuma mana isheetiiti jechuudha. Waan tokko toon sodaatiin otoo waan tokko hin jedhiin akka waan hundayyuu waan jiru fudhattee nyaattu nan barbaada jechuudha. Maaliif nyaanni hojjetame yoo gannamurra namni nyaatu wayya. Kanaafuu yoo fudhattee nyaatte baay'ee natti tolaa jechuudha. Yoo fudhattee walumaan nyaanne baay'ee tokko natti tolaa jechuudha. Faayoon akka nama biraa tokko kan nama alaa dhufe tokkotti namarraa qoollifachuura walumaan dhiyeeffatanii nyaatanii akkasitti namatti tolaa jechuudha. Faayoon mana seentee kushiinaa seentee osoo hin ilaaliin nyaanni jira jettee mana gaafattee jiru innaan akkasumatti baaltuu baafattee kuttee waan ta'eef madaqee ishii waamee dhufa jechuudha. Duraan dursee nyaata dhiyeessee kaameeraa kiyya dhoksedhee deemee ishii waamee dhufa. Kanaafuu na faana tura.
Wadini ofti. Nyaata namaa ka'ee nyaataati faayi. Haa? Alfa. Ati akkamitti nyaata namaa ka'ee? Keessummaan na bira dhufan keessummaan na bira dhufa jedhee nyaata qopheessee taa'ee eeguu jira. Abba biddeen hedduu matu akka jiraansa. Argee jira biddeen hedduu matu akkatti. Biddeen hedduu argee jira. Seefiidhaaf dhiiraa godhattee nyaattu. Ati godhattee nyaattu. Qoosii jirta gosa? Maali? Qoosaa jirtaa? Qoosaa maaliin jiran keessummaa taa'ee eeguu jira. Walla. Inni nu bira dhufu deema. Keessummaa dhufuu deema. Eessaa dhufu jiran? Maal si galchi bakka dhufuu jiran ati dhiiraa godhattee nyaattu kan inni keessummaa qopheesse kan nyaatu. Inni faashaa? Eenyu faana gaafa taa'ee eeguu jira. Maali mee kanatti jala buutama? Dilaree fi bilbilee beelee jira sinjaan jiru caaltu keessummaatu narra jabaadha amma. Keessummaa sirra jabaadha ta'e mana keessa beekta godhattee nyaachuu dandeessa keessummaan kan godhadhu hin ja'an yaani. Ta'e beelee jira hangumaan godhu sun eeguu hin dandeenye nyaata argee jennaan nyaadde. Eenyuuf taa'e nyaanni kun hin jettu ati duraan dursa. Ani waama ofiif deeffatteesse dhiqadhu nyaadhu jechuun waama ofiif deeffatteesse yalla dhiqadhu nyaadhu. Nyaata keessummaa kaa'ee kamitti nyaadha amma yoo dhufan maaliin dhiyeessaafan. Kamatu bakka jiru dhiyeessitaa bire elfee haa. Kanan dhiyeesseef kan dura kanan dhiyeesseef kan fedhee dhiyeesseefi. Silli taphachaa jirtaati. Xewachuun kan isin jedhu faaya. Amma nyaata kan nyaachuu dhiisiiti. Ka'eetii bakka dura jirutti itti deebise. As turee bire eessa deebisaan? Irraa nyaata jadida fidi itti dabaliiti. Kan waxee kan gara waxee kana raachi qabiiti. Biddeen haaraa fidi irratti dabali. Keessummaan dhufaa jira maali kan turruu kee nyaadhaa je'amu waan. Kan nyaatee dhiiste nyaadhaa je'aani. Cuubii amma beelee jira. Tamam beelti akka ajaa'ibaa jirti. Nyaadhee sanboota keessummaadhaaf godhu. Yoo beeloftee jiraatte maa kushiinaa seenteen godhati maa kushiinaa seenteen fudhati. Bara hangaan godhu khalaas beelti naneetu hangas tamam. Saniifuu khalaas hin nyaadda amma. Tamam amma nyaata kana dhiisin siin jedhe. Nyaata kana dhiisiiti gara waxee kana irraa fuudhiiti biddeen haaraa ka'eetii irratti dabali waxeen kun illee asumaa taa'u. Xiqquma illee hin qaaneffattu xiqqoodhuma ishiin qaaneffattu nyaatanas keessummaa kaa'e harka dhiqattee yoo harka dhiqattee hin beekuuti dhuftee jalannaa buutee nyaattu xiqqoo sitti hin ulfaatu nyaata namaa taa'e. Jaatuun gaafatu kana naan jechuudha. Maaliin qaaneffadharee qaani maal qaba dhugumaan sitti moo jira. Kunoo dhiisee nyaatuma kana mi kunoo dhiisee jira garuu akkana naan jette illee hin eenyaa tamam. Jecha mana ande tahaa. Ati waan dhiira taatee kushiina seentee godhachuu dandeessa kushiina seentee gootee nyaachuu dandeessa kun keessummaadhaaf ta'e. Nyaata barkuun tamam. Namni akka nyaata akka nyaata. Midhaan keessummallee yoo dhufan amma keessummaa sanii yoo soo jecha kana himtee fi qaani isin jaan tamam namni beelee yoo gisee nyaatu maa nyaata jaaniin dolanii tamam. Garuu kan kushiina seeniiti fudhatuuti yoo barbaadde immoo godhee nyaadhuun siin jechuudha. Naannoo jirta dhugaa tamam. Dhuguma si keessa jiru albaasu jirta jechuudha. Laa dhugaa na keessa jiru baasan jiru. Laa keessa jiru dubbatu jirta. Akka qabda dhugaa akka qabda sirriitti. Ani dadhabeen godhee miira ani dadhabeen godhee sayyoo ani nama garaa qabuuti. Akkasitti dadhabee godhee tani ati teessee nyaatta. Nama garaa qabu taatee nama dhufu jiruuf hin goone. Gaanni keessummaadhaaf moo kun mana keetti akka mana keetitti laattee godhattee nyaatuu dandeessa. Maa namni garaa qabdu sitti matarra baatee godhaa nyaata. Hin dadhabaree. Maal dadhaba garaa qaba malee maa harkaan godhaame. Garaa yoo qabaatee nama hin dadhabsiisoo. Ta'i feetu dhisi yaaqti tamam feetu dhisi garuu dhugaa kana naa baasuu keetiif naaf galatoomi hedduu takka garuu baasitti himi sitti ulfaaddeemi yaani mana kana dhufuu kiyyaaf. Natti ulfaate siin hin jenne. Laa rakkoon qabu bar dhuguma jirtu dubbaddu tamam. Natti ulfaate siin hin jenne faayu godhadhu nyaadhu waan jiru godhadhu nyaadhu kan hin keessummaa dhiyeesse nyaatin siin jedhe bichaa. Saniifaa jechuudha waama garaa kan keessa jiru bee jechuudha tamam. Ani manan qabu tamam manan jiru yaani osoo mana ni jira manni itti galu ni jira garuu hin fadhu jeetiin si kabajee ati akka obboleettii tiyee si ilaale jee si bira dhufee malee nama biraa birallee dhaquun hin dandeetu tamam. Garuu akkana siin seeni garuu akka ati hajjirraa hamtuu taate argee jira khalaas. Ana jirramtuudha ana jirramtuudha. Hajjirramtu leenyu hajji. Ana jirramtuu miti faayoo waan baay'ee nan dubbisi. Laa dubbaddu waan amma ka'eeti biddeen haaraa irratti dabale. Laa waliin isin nyaadduusi irratti isin dabalu inshaallah. Yoo barbaadde keessummaa yoo dhufe nyaata waliin. Khalaas deemee kanaa miti kan keerra isin dabalu deemee biddeen bitee si fida akkas feetus tamam bitee itti si deebisa tamam. Deesh bittaree biddeen kushiinaan jiraate ka'ee fidiin siin jedhe biddeen ganamaan ka'ee godhe.
كيف دي بدين رتي دبل كان الرافو دي قرا ودي كان الرافو دي تمام راسي دبل عندك راسي دبلتين أكسي ديما تمام لا اللي قلنا ايه سدم ترى خلاص إندي مرة ما نخدي أما نعتنا شو تخاطرنا عند خلاص ما نخيا باي جت دبلت ما ملء وانت لا اما كيسو ما نسيو فين تنفانا ركون قبل لا نادو خلاص نادو بالعافية تمام قالوا أنا كلا سيجيني أتي حاجة ربطونا التمايو يعني حاجة ناترة وانت كنا ما نجو تمام حاجة لو ناتنا من ناتا ولا يو لا تمام نيلو لما نعمل ملء يعني مش معقول أكل ما سيجيني أني أترتنا ما جبت سينجي أنا أترتنا ما جبها هاي إيه جبان سخنا أولي هنجرو تمام أسواني في ناترة نمان جبني كان عنا دي كما تبغى خدروساني كيسو ما قدر افتخرنا فيني دنديس كبرام مو جنا مخنا أنا قبيه دي بيازرو هادين فينا خداتي جتولا نو جديم جي وهوندا نينكا جيلا وهوندا نينغورا جي جراتي دي تديمو إيه لو في سكرتي أصل فينا خداتي لو في سكرتي مو أسمع إيه أسمع لا مش هات ها على كنمو إيه لو في سكرتي فينا خداتي والما قالت تو أنجلا ديمو ربو خياف بدي قدام قبيتو تمام زلازل دي ميران تنجتها ران أما عندو تخنا في ناتا خنا ندور كتاب بابي بتاع صدقة سكرت تندفنيه بتاعتو سندندي ناتا شكرا نم بيك أكا بتاعتو لا وانت واو ركو ويتو كنا جرون الحمد لله كي قالت ومي قالوا إن ما كنا سنسيني كبجان جدو جرانسيا تمام دوغا كبجان جدو نديرو كبجان نجرام ملي شكرا إيه قالوا ناتا كان كدي فردو ناتا كان كدي فرد خلاص باي ست صباجر وقرب بست صباجر سويت عملت كده إيه سو ندبتشو جرا هي لا وانا لو ما في إيه ولا وانا لا حبيبتي وقرب ده قد سيب كنا قد سمعت تبني كده خنجو جاز ولا سمعنا ندبتشو جرا مالي لو ما في قبس أنا وقعتهم بيدا هي نيادو لا نادو خلاص ولا نيادا أتوما نادو ولا نيادا ولا ست صبوج لا فاهم شوف دانتو وانا تجيت السلال لا وانا دتي سوي جرا وانا ايه ولا نم تحكم انا كان والله ايه يعني كنا ما في قبس هي يعني دوره قال جاي كانت انما قلدني امه خلاص فمنا اقول لك بليس شيء لا وانا كده خلنا ما ننجن قال بي تمام نعترف ايه ما ننجد انا بليس سنجي بدين كي يا سنجي يعني دوره كيس ماما انا كان فلان جرو ولا انا ديك اترى بليس وجرا اصلا خيسو ما عنده فيها ديسي كون نبي بيلي هاناتو ما خميجو هاتو نبي بيلي ناتو ما انا نعترف انا بنعترف وين ما انت هاتين كان فتو تقول لا ستقلدوا كوت تكان انها كارات ناس تعرين بخون قال دي كان فمنا اقول لك ستقلدوا وامراتي نقلدي قالوا كنا بس دكاس خرجت شرفتي ناتو هي ما ناتي انا عندتي تمام فهم تكاتا سنجي جبيكا فاي لا بيتو قالوا مستحيل يعني ما ركنت نمني انا كوفي وخلاص هي بيلتو لا نجت سنو كنت لا ايه شكرا تمام فمنا اقول سنجي لقما يود فمنا اقول تنيا ترى هي انا بيلا يجرا وبي نادو خيتي مين نادو هي فاهم لا مثلا خان كدي من يعني تعرفي يكون خلاص خان كدي كأمي لسه نقعد داري لا ليش نقعد دي لسه ما بربع سوبر نادو أنا خير خلاص سدري درامي تمام يعني كليا بيلا يجرا يعني أوف هي فاهم فمنا اقول إيجاد تمام أما أنت خلاص يجي نادو نادو تفين نادو تمام قالوا يروح برا أنا كنا تندي ولا تندي أنا كو أكان سجران جوانني بيتافي وأنا ده نقول جرتنا بخامي سالفه خلاص أما أنت لين ندان تمام خلاص ولا تندي لما تدبتي أنا خلاص في دوبتي تمام ولا تندي خلاص أرقف قالوا كنا ما نجاور تمام أنت نم بيك ولا نم بيك بس وانا ما تجيت سلالك مالي كانت فين يوم أجيله في ما سندي أنا قالي ما نسانك كرايو كفالي جرا عندهم أيوة ليش عبده بخون بريني كابا براتي بريني كابا أيوة بري سافد كالي سافد غرا في دمو دبرتو برا رافو ده أكيد إن بريني أم أيوة كدبرتو رافو ده تنجرا كجابي في تنجرا أيوة لأنه لبوا يساعد بيتا أيوة سانفو بيلا سوف باس يعني أكيد بيرنتاو نمني كيسو كلها نبرة غير فما كيسا خفو برين كابنا فتي دف ما ليه سانفو بري قبل ما أنا كايد ما نبرة كابتن دبا على فكرة أكيد أقدرتو برلين كبرا وانت كلين غوتو وجدنا جتو غني عند غيرنا منه لوغان سين صدقينات لوغان سيتاك من دراسة ستا بودا كاتين غالي باي غيرنا منه قد لفرنا ركسي إيه رملينا راباس أكسوكو أرقم بس ما لا بحر سيركسي إيه أقدر أسند سيفينوني يوم نتمت أمالي ستيمني لا نتمنى أنا ما تكونوا ولينا غير قدنا راباسني والله برولي ممكن نبدأ بيجيتي هذا كمان يعني ننديسوكا ننديسو من ده مقربتي
Ayya. Ani immoo isa deebi'uun fadhu dhugaa. Yoo maraatti deebitaami. Yoo maraatti fa'i. Dhugas. Amma dhugaa inni nu bira dhufu deema. Namni tokko. Nam tokko. Wala namni tokko nu bira dhufu. Baasan illee beedaa hin jiraayu. Akkasitti nyaata godhee biddeen illee tolchee waxillee godhee taa'ee anuma seegaa yeroo. Sitti aara illee turte. Mucattiin akkana guutte. Mucattiin asumatti. Aarii koommoo sitti bahe kalaas. Dhiifama gaa. Akkas taanaan. Rakkoon qaba.